Ashamarka fune kabajamoo daawwattoota keenya ETV Afaan Oromootii kan daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromoorraati. Har'aa mariidhaaf mata duree tokkoof keessummaa affeerranneetti kan jirru. Mariin keenya har'aa kan irratti xiyyeeffatu dhimma ashara magariisa wajjin wal qabateeti. Egaa walii galan baroottan darban irraa eegalee akka biyyaatti dhaabbiin biqiltuu yeroo garaagaraatti ganna duulaanis hawaasni dhuunfaanis gaggeessaati kan ture jechuudha. Bara darbirraa eegalee immoo asharaan magariisaa kakaasu initiatiiviidhaan hawaasni itti galee akka dhaabbii gaggeessuuf hojii bal'aan hojjetamaa. Hojiin riikaardii addunyaa cabse dhaabbii biqiltuu wajjin wal qabate guyyaa tokkotti gaggeeffamee dhaabuun danda'ameeti jira. Hojiin sun egaa ganna bara darbeerraa hojii hojjetamedha. Bara kanas itti fufinsaan ammoo hojiin asharaa magariisaa kun dhaabbiin isaa eegaleetti kan jiru jechuudha. Bara darbee biqiltuu biiliyoona 4 ol akka biyya keenyaatti dhaabamuun danda'amee jira kaayeffatame jechuudha. Bara kana immoo biiliyoona 1tti dabaluudhaan biqiltuu biiliyoona 5 ol dhaabuudhaaf karoorfameeti kan jiru. Bal'inaan marii keenya keessatti waa'ee kana kan kaasnu ta'a. Keessummaa qabna. Keessummaan keenya har'aa egaa komishinii jijjiirama eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa federaalaati. Profeesar Fiqaaduu Bayyanaa baga nagaan dhuftan Profeesar. Baga nagaan. Hayyee egaan marii keenya Profeesar Fiqaaduu Bayyanaa wajjin kan itti fufnu ta'anis mariisisaa si waliin turtii kan taasisu Mabeetti Shumati. Bal'inaan akkuma jennee kan kaasnu waa'ee ashaaraa magariisaa akkasumas dhaabbii biqiltuu wajjin wal qabate sana keessatti muuxannoowwan gaarii jiran akkasumas ammoo wantoonni akka hanqinaatti jiran ammas furamuudhaa qabanii fi xiyyeeffannoo argachuu qaban jenne kan kaasnu ta'a isaan waliin. Isinis nu dhaggeeffachaa waliin turu anus marii keenya kan itti fufnu ta'a. Profeesar egaa baga nagaan dhuftan jedhee jira. Gargaaffii keenyaatti ce'uudhaaf egaa dhaabbiin biqiltuu akka biyya keenyaatti keessa waggoottan kurnan darbanii as xiyyeeffannoo argate dhaabbamaati kan ture. Bakka bakkatti akkaataa qindoomina qabuun haa ta'u dhiisuu achirratti waan isin akka qo'attanitti nutti himtan wanti jiru ta'e hojii bal'aan hojjetamaa tureera. Paarkiiwwan maqaa namootaatiinis waamaman hedduunis babal'atanii jiru. Hammi tokko uwwisa bosonaa keenyas karaa saayinsiitiin akkam akka ta'e sirriitti beekuu baannus hangi dabaleera jedhamee ka'uu jira jechuudha. Mee akka biyyaatti dhaabbiin biqiltuu baroota waggaa 10 as keessaa akka biyyaatti gaggeeffamaa ture sun jijjiirama hamma bosonaa biyyattii irratti fidee jira laata. Kanaan dura miidhaa qaqqabaa ture irraa kan ka'e eegas asii immoo dhaabbiin kun jijjiirama fidee bu'aa fideera. Kan bara darbee fi kan bara naatti deebina. Ishi galatooma. Gara ashaaraa magariisaa biyya keenyaatti otoo dhufin dura maaliif hojiin kun akka hojjetamu barbaachise akka addunyaatti wal qabsiisee waan hin kaasu barbaadu jira. Akkuma beekamu akkuma addunyaatti balaa guddaadha jedhamee kan sodaatamaa ture. Balaa jijjiirama qilleensaatiin dhufuu danda'u. Oomishaaf oomishtummaa miidhuu danda'a. Balaa adda addaa uummata saaxiluu danda'a. Rooba yeroo malee fiduu danda'a. Gogiinsa fiduu danda'a. Egaa balaa kana maqsuuf biyyoolleen addunyaa mari'atanii konvenshinii walii galtee tokko godhatanii turan. Convention Framework on Climate Change jedhama. Amma sanarraa ka'uudhaan biyyi keenyas konvenshinii walii galtee sana farramte waa dagalteetti. Jijjiirama qilleensaa kan fiduu danda'e maadha inni jedhamu. Hojiin dhala namaa lafarratti hojjennu keessumaa erga Industrial Revolution asii hojiin hojjetamu waggaa waggaatti kaarboonii toonii biliyoonii 40 waggaa waggaatti gara samaa'itti ol gadhiisa. Hojiin hojjetamu jechaan industiriirraa ta'uu danda'a, qonnaarraa ta'uu danda'a, tiraanspoortiirraa ta'uu danda'a. Walumatti kaarboonii toonii biliyoona 40 waggaa waggaatti gadhiisa. Kun immoo maal fidaa jijjiirama qilleensaaf sabataa jechaadha. Kana maqsuun nurra jira jedhamee walii galamee biyyi keenyas waadaa galtee kanaaf nuti akka biyyaatti kaarboonii gadhiisamu kana parsantii 64 hanqisuuf gara
yoo akka jirutti itti deemame baay'isee guddaa ta'a garuu hojii adda addaa hojjechuudhaan kan maqsuu akka dandeenyu waadaa galle jechaa jirra. Kana keessaa tokko muka dhaabuudha. Muka dhaabuun mukti keessumaa fakkeenyaaf mukti hektaara tokko irra jiru mukti guddate hektaara tokko irra jiru waggaatti gara toonii 6.4 kaarboonii ofitti fudhachuu danda'a jedhamee itti tilmaamama. Kun egaa gosa muka sana irrattis hundaa'a bakka mukti sun dhaabatetti hundaa'a fakkeenyaaf naannoo tiroopiksii bosonni jiru ija aduu akka gaariitti argatuuf footosinteesiin sun gaariitti waggaa guutuu ijaa deemaa jiruuf kaarboonii baay'ee fudhachuu danda'a. Inni gara tempereetii jiru immoo yamma kanaan ta'u gosni mukaas biyyeenis gosni biyyees wanta adda addaa haalli roobaas murteessaa. Walumaa galatti mukti kaarboonii amma kana hektaara tokko irra jiru kaarboonii amma kana ofitti fudhachuu danda'a qilleensadha. Kanaaf akka biyyaatti nuti karoorfannee kan hojjechaa jirru waadaa sana galuuf akka biyya lafaatti immoo balaa jijjiirama qilleensaa of maqsuuf muka dhaabuudha. Kanaaf muummeen ministeera keenya Dr. Abiy Ahmed barreen gaddaa uummanni hunduu qindaa'ee akka hojjetu. Mee gara sanatti otoo hin darbin gara shaara magariisatti deebina. Egaan jalqabumarraayyuu hojiin dhaabbii biqiltuu kun dinagdee qonnaas ta'u akka biyya keenyatti dinagdee adeemsisuu kana kan jijjiirama qilleensaa dandamatu gochuudhaaf hojjenna jedhametu hojiin kun kan eegalame. Hojii bu'uuraa yeroo sana kaa'ameen tarii hanga biyya keenya keessatti jijjiiramni dhufee jira laata. Amma bara darbeetti wanti jiru jechuudha fakkeenyaaf. Bakka bakkatti dhaabbii biqiltuu wajjin wal qabate yookaan immoo bosona jiru deebisanii misoomsuu haaraa dhaabuu wajjin wal qabate hangi heddumminni bosonaallee dabaleera kan jedhu jira. Isin hiikaa gama saayinsawaan kennitaniif akkuma jirutti ta'ee dabaluunsaa maaliin eessatti maaltu akka dabalu taasiseera kan jedhu wanti jiru akkuma jirutti ta'ee bu'aa fideelaa wanni sun. Ilaa akkuma nama kaasuu barbaade bu'aan isaa karaa adda addaatti madaalama. Biqiltuu inni dhaabnu biqiltuun bara dhaabbate bosona kan ta'u waggaa muraasa booda. Haa ta'us malee akka biqiltuutti inni irra dhaabbate seenna guddatu footosinteesiin sun nu gaggeessama kaarboonii isaan ofitti fudhata. Garuu amma biqiltuu amma muka isa guddaa sanaan fudhatu. Lammaffaa immoo mukti inni dhaabbatu yookiin biqiltuu inni dhaabbatu roobni inni roobni sun akka biyyee keessa gadi galu godha. Lolaa ta'ee akka haqee hin deemne godha. Sun immoo bishaan akka maddu godha. Bishaan maddu sun immoo jallisiif qonnaaf waan akkasiif bu'aa baay'ee qabachaadha. Mukti jiraachuun isaa immoo oksijiinis uumamaaf gadi gadhiisa. Innis faayidaa mataa isaa qaba. Garuu karaa bosonaa inni ilaalu haguuggi biyya keenyaa bosonaa tilmaama waggaa 5 dura godhameen gara parsantii 15.5 sana gara waggaa 10 booda jechaadha gara akka faranjootaatti bara 20-30tti parsantaa 30tti guddisuuf deemaa jira. Bosona kan jedhamee hiikaan itti kennamu akka biyya keenyaatti muka walakkaa hektaara irratti walitti siiqee dhaabatee fi hojjaan isaa immoo meetira 2 ol kan ta'e akka bosonaatti kan nuti fudhatamu. Haa ta'u malee ashaara magariisaa keessatti kana duwwaa miti kan nuti irratti xiyyeeffannee hojjennu. Muka bosonaaf ta'uu hin ta'in bakka hundaatti muka dhaabbatu mana nama bakka jireenyaas ta'uu danda'a qonnaa keessas ta'uu danda'a faayidaa adda addaaf wanta oolu hunda ashariisa magariisaa keessatti tilmaamnu hojjechaa jirra. Inni immoo faayidaa inni qabu jijjiirama qilleensaa ta'uu dinagdeefis bu'aa qaba. Fakkeenyaaf yeroo baroottan waggaa lamaan kanaan dura biqiltuuwwan dhaabaman kun akkuma amma tokko jijjiirama fidan hanqinoonni iddoo sanatti mul'atan tokko jira. Tariyaanis naannaa sanarratti hojii hojjechaa waan tureef amma tokko quban qaba. Keessaayyuu maalla biqiltuun dhaabame kunuunsa gahaa dhabuu, iddoo adda baasanii dhaabuu, biqiltuu gammoojjii baddaa dhaabuu kan baddaamuu gammoojjii dhaabuu. Biqiltoonni dhaabaman mataa isaaniin faayidaa garlamii kan qaban amma bal'inaan dhaabaa jirra jedhamaadha. Yeroo sanatti yookaan qonnaan bulaan nyaataaf kan irraa fayyadamuu danda'u miti yookaan gurgurtaaf kan hin taane biqiloota akkasumaan lafa qabachuu danda'an dhaabamaa turedha. Hammamiyyuu jijjiirama biqiloota jijjiirama haala qilleensaa keessatti gahee qabaataniyyuu waan kanarraati maal barattaniitu gara ashaara magariisatti dhuftan?
Egaa akkuma beekamu wayii biqiltuu dhaabannaa sun sadiitti bakka sadiitti hirree ilaalla. Qophii yenna biqiltuu dura qophaa'u irraa ka'ee rakkoon adda addaa madduu hin danda'a. Yenna biqiltuun sun dhaabbatus yenna dhaabamu sanas erga dhaabee immoo kunuunsa gochamuu fi qabu irraa ka'e. Karaa kana hanqinoota kanaan dura turan san hunda isaa tokko tokkoon qoranneerra. Akka kun egaa akka biyyaatti kan qindaa'u steering komiteen jira. Steering komiteen sunis teeknikiin komiteenis taanee jira. Hanqinoota kanaan dura jiran sana sila kaasan hunda isaa qoranne isaanirraa muuxannoo fudhachuudhaan qindoominaan yeroo itti kennamee fi ogeessi keessatti hirmaate biqiltuu qopheessuu irraa kaasee yennammoo uummanni bahee dhaabu kanas immoo orienteeshinii gahaa uummataaf kennu attamitti akka dhaabuu irra jiru yenna dhaabnus immoo biqiltuu abbaan qabne kan dhaabbamne amma danda'ametti abbaan itti godhame jechaan erga dhaabee boodas kunuunsuun ijaa murteessaa ta'eef yoon kunuunsa ta'e har'a dhaabnee galee boora horiin itti galee eedootee yookiin immoo aramaan nyaatee yookiin sababa gogiinsaatiin gootaanaan bu'aa hin qabu. Kanaaf erga dhaabee boodas abbaa godhatee akka hundumtuu kunuunsuuf orienteeshin kennamee hojjetamaa jira. Muuxannoo kanaan duraa ka'uudhaan fooyya'insa guddaa jira. Yeroon gahaa ta'es kennamee jira. Fakkeenyaaf bara duraa sana yeroo muraasa keessatti ariitiitiin ijaa hojjetameef bakka tokkotti namni baay'ee bahee biqiltuullee waan dhaabu dhabillee jira. Boollallee na dhabu qofforeen dhaabee jira. Gara shaaraa magariisaatti seentarii jirtu. Gara sanatti otoo hin galiin dura ka'umsa shaaraa magariisaa kanaaf maaltu hojjetame jalqabasa? Muummee ministeera inisheetivii kana qabanii gara hawaasaatti otoo gadi hin ba'in dura maaltu hojjetame? Egaa baay'inaan hawaasni biqiltuu bahee dhaabee jira. Hammumti dhaabame sunuyyuu biqiltuu namni dhaabame sunuyyuu qopheessuun xiqqoo rakkisaadha. Sana dura maal hojjetamaatu ture? Gara hojii dhaabbiitti otoo hin galiin dura akka komishinii keessanittis maal hojjechaa turtanii akka biyyaattis xiyyeeffannoo akka argatuuf jalqabumarraa maaltu hojjetamee ture? Tarii guyyuma tokkoon waan ta'e miti yookaan ji'uma lama keessatti waan ta'e miti waan ta'e. Egaa kan beekamu irra jiru akka waajjira keenyaatti akka komishinii keenyaatti hojii nuti hojjennu jira. Inni nuti xiyyeeffannee kan hojjennu bosona irratti. Ijaan biqiltuu dhaabuu bosonaaf bakka bosonaaf tilmaame irratti bosona jiru immoo kunuunsuu isa immoo dinagdeef faayidaa akka gochuu yookiin bosonni sun kaarboonii ammam qabate innee tilmaamnee qaama addunyaa sanaaf gabaasnee kaarboonii sana gurguruu danda'udha. Haa ta'u malee muummeen ministeera keenya Barreen Gaddaa ashaaraa magariisaa kan inni jalqabamu waajirri adda addaa dhuunfaa isaatiin hojjechuu dhiisee qindoominaan akka hojjetamuuf steering komiteen dhaabbate. Steering komiteen jalatti teekniikii komiteen dhaabbate. Isa booda teekniikaalii attamitti akka hojjechuu dandeenyu dura maaltu hojjetamu akka jiru. Jechaan gosa mukaa adda baasuu biqiltuu qabnu. Lafa isaa adda baasuu. Maaliif akka dhaabbatu adda baasuu. Lafa innannu lafa bosonaaf ta'u adda baasuu. Lafa immoo agroforestrii jechaan qonnaa keessas yaa qotee bulaan keenya muka adda addaan dhaaba inni immoo faayidaa mataa isaa qaba. Inni kaanis immoo muduraa adda addaaf kan oolu jira. Biyyee keessumaa akka biyyeen haqameen deemnee immoo waajjirri bishaanis muka adda addaan dhaaba. Kanaaf magaallis waajjirri keenyas qonnaanis qaamni ilaalu hundumtuu qindaa'ee akka hojjetu kallattiin taa'ee waggaatti Barreen Gaddaa biliyoon 4 akka dhaabbatu karoormee ture isa caalaa akka dhaabbate gabaasnee agarsiisa. Kanaaf qophiin barbaachisu godhamee itti galameera. Haa ta'u malee egaa Barreen Gaddaa yenna akkas wajjin qindoomanii hojjennu yeroo duraa fi inni cimina mataa isaa hanqina isaa qaba. Bara namaarra goone ciminaaf hanqina jiru qoranne hundumaa kaasee. Barreen Gaddaa maal irraa baranne? Rakkina maaltu ture? Isa Barreen Gaddaa immoo maal baranne barana maal fooyyessinanne sana qorannee barana immoo haala sanarra fooyya'ee hojiitti galle hojjechaa jira jechuudha. Ayi maal dhabe qorannoodhaan maal bira geessan fakkeenyaaf bara darbee akka hanqinaatti kana tajaajilatti immoo kana qabnoonni itti maal dhabe. Fakkeenyaaf akka ciminaatti qindoominaan hojjechuu kanaan dura waajjirri hundumtuu ofiisaa hojjeta ture. Qindoominaan hojjechuu cimina guddaa tokko ture. Lammaffaa hawaasni biyya keenya uummanni biyya keenya waamicha muummee ministeera keenya godhe kabajuudhaan bahee keessumaa gaafa ashaaraa magariisaa sanas ta'e biqiltuun dhaabuu keessa bahee miira guddaatiin
waamicha sana simatee bahee dhaabuunsa akka waan guddaatti ilaalla. Karaa biraas immoo riisoorsii jirus qindoominaan hojjechuun keenya qisaasama akka hanqatu godheera jechaan qindoominaan inni hojjetamu duplication of effort ni jiraatu jechaadha wanta gaariitu hojjetame. Akka hanqinaatti kan ilaalame akkuma beekamu Steering Committeenis gara waan keessatti dhaabbateef ariitiin ture yeroon gahaan ture kanaaf biqiltuu yenna adda baasu sana biqiltuun dhaabbiif hin geenye akka dhaabamu tilmaamee itti galamee ture. Kana jechaan biqiltuun dhaabbiif ga'eetu dhaabamu ture jedhama malee biqiltuun dhaabbiif hin geenye yoo dhaabame bu'aa qabeessa ta'u. Lammaffaa immoo qophii boolla qopheessuu irratti iddoo adda baasanii qopheessuu irrattis ija ariitiin ta'eef bakka tokkotti namni illee dhaabuuf dhaqee bakka biqiltuu dhabeellee jira boolla illee dhabee jira ofiisaa qofforee kan dhaabu inni akkasiillee sirrii miti. Gaafas qofforamee gaafas dhaabuu hin jiru boolli dura darbee yoo xinnaa torbaan lama dura darbee qophaa'u ture jira ture. Inni akka hanqinaatti ilaallee barana karoora gaariin qophaa'ee biqiltuun dhaabamuuf boolli jiruuf namni hirmaatullee wal simee karooraan akka hojjetamu irratti walii galle karaa baay'ataas barreen gaddaa hojii ariitiin ta'eef bakka tokkotti hanqinni baay'ataallee hin ture. Isas barana yerootiin itti qophoone hundumtuu qaamni ilaalu sanas akka kontribiitii godhu hojiin hojjetamee jira. Karaa miidiyaas barreen gaddaa inni akka gaariitti ilaalla. Barreen gaddaa miidiyaanis qindaa'ee keessumaa sabquunnamtiin uummata mobilaayizii gochuu irratti isaan hirmaachuu irratti miidiyaan roolii guddaa haase inni muuxannoo guddaa waan gaarii ture barnas inni cimee itti fufaa jira. Ayyee gaariidha. Amma immoo xiqqoo nutis gaafa gadi baasnu kan dhageenyu tokko jira. Hanqinni biqiltuu akkuma jirti ta'e hanqinni boollaa yeroo sana mudate akkuma jirti ta'e yeroo jalqabaatiif wanti jedhamu jira. Egaa garuu biqiltuu kan namni marti adda fudhateetu kan dhaabe bara darbe waajjiraalee mootummaa kan dhuunfaa qe'ee dhuunfaatti namni kan dhaabe akkuma jirti ta'e biqiltuu kana dhaabuudhaaf ammoo itti gaafatamummaa fudhateetu kan dhaabaa ture iddoo fudhataniiti kan dhaabanii waan ta'eef jechuudha. Naannaa sanarratti dhaabbileen itti gaafatamummaa fudhatanii yeroodhaan deebi'anii bishaan obaasanii kunuunsanii itti dalleeffatanii sadarkaa gaariirra jiru jira. Faallaa sanaan ammoo warumti guyyaa sana dhaabanii biraa deebi'anii jiru kan jedhu jira. Tibba kanas hojiidhaaf gadi ba'anii wanti argine keessaa'u naannaa godina Shawaa Bahaa kanatti dhaabbileen waajjiraalee mootummaa baay'een achitti dhaabaa kan turanii warri kunuunsan fakkeenyuma gaarii kan qaban keessaayyuu waajjiraaleen sun achitti deddeebi'anii dhaabuurraa kan ka'e yookaan isaa immoo yeroos dhaabuurraa kan ka'e namootuma naannoo sana jiran gurmeessanii isaaniif waan kennanii roottu yookaan taankara bishaanii guddaa achi dhaabanii akkasitti fayyadamaa warri jiran muuxannoo gaarii kan arginu jira. Warri immoo guutummaatti deeggatanii waggaatti immoo barana deebi'anii dhufan jedhamus jira waan ta'eef kana hoon qorannee laata abbummaa argatee biqiltuun akkuma barootti darbanii sana abbumti fee bakkuma feetti dhaabee hin biqileen eeguun hangam bu'aa qabeessadha wanti kun. Waan gaarii kaaste waan sanas qoranneerra yaa'u inni hanqina tokko ture. Barana waan yenna qoran isa dhaaba keessaa ammamtu qabate jenne yenna qoran gara persentii 84tti amma onaatti inni isa duraa jechaadha evaluation isa duraa ittaanis kun amma waggaa lamaatti nima godhama evaluation amma inni lammaffaa amma hin geenye persentii 84 egaa average jechuun jiddu galeessatti kana jechaan isaatii gadis jira isaatii olis jira isaatii gadi inni jiru suni maaliif ta'e natti ilaaltu yaa'u sababni isaa akkuma siraa iddi sadiitti hirree ilaalle keessumaa erga dhaabnee booda duukaa bu'anii kunuunsuu irratti hanqinni akka jiru ilaalle bakka tokkotti akkuma sira ka'e waajjiraan illee warrumtu iddee fudhatanii dhaaban akka barbaadamu duukaa bu'anii hin kunuunsine. Bara darbe immoo akka carraa ta'e roobnis akka gaarii ture roobni illee akka gaarii ture bishaan obaasuun illee baay'een barbaachisa garuu aramuun barbaachisa eeguun barbaachisa. Maaliif yoon eegamu ta'e beelladni yookiin horiin akka adda addaa deemee marga san waan isaan dheeduu hin danda'a. Yoo baalli isaa irraa jite immoo guddachuu hin danda'u. Kanaaf eeguun baay'isee barbaachisaa ture bakka tokkotti hanqinni akkasiin ture. Naa barreen gaddaa biqiltuun abbaan qabne kan dhaabbanne yookiin biqiltuun kunuunsin akka hin dhaabne yoo jedhamallee darbee bakka tokkotti hanqinni kun ture. Kuni akka lammatatti hin deebamneef ammas kallattiin itti kenname hundumtuu abbaa godhatee akka dhaabbatu keessumaa
amma barana isa barreen gaddaa waan tokko wanti adda isa godhu barreen gaddaa bakkatti biqiltuun dhaabbatu point coordinate kan jedhamu fudhatame jechaan location isa. Barana garuu polygon coordinate kan jedhamu GPS tiin akka fudhatamu jechaan afur eddee shan polygon isa duukaa bal'ina isaa baruu dandeenya. Eeriyaan irratti dhaabbatu bakka isaas baruu dandeenya GPS tiin. Kaartaa qabaachuu. Kaartaa qabaachuu. Kana gochuun maal fayyada duukaa bu'anii ilaaluuf illee baay'ee miidhaga. Dhaabbileen nuti fakkeenyaaf egaa kana gaafa kaasnu tokkoffaa naannoo itti gaafatamummaa fudhatee naannoo san bulchuu jira. Isinis caasaan keessan hanga gadii kan achi jiru jira fakkeenyaaf godina tokko yoo ta'e godinni sun koomishinii eegumsaa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa mataasaa qaba. Inni sun isin waliin walitti hidhamiinsa qabdu. Eenyu akka achitti dhaabe dhaabbilee kamtu achi keessatti biqiltuu akka dhaabee fi eessatti akka dhaabbatan of harkaa qabu hordofuu irratti yoo isaan hordofanii biqiltuu kana asitti dhaabdaniirtu itti gaafatamummaadhaan kunuunsuu qabdu yookaan lafa namni biraa namni gaafatamummaadhaan kunuunsuu danda'u akkan kunuunsuneef isintu dhaabe jedhanii wal hordofuu fi cheeniin dhaabbilee dhaaban sanaa fi koomishinii yookaan immoo caasaa keessan achi jiru wajjin walitti dhufeenyi jiru sun maal fakkaata kana gidduutti banaan hin jiru. Egaa ashaaraa magariisaa kana kan adda godhu hunda caalaa qindoomanii hojjechuutiin jechaan amma dhuunfaatiin miti kan hojjetamu qindoominaan. Caasaan sila akka federaalaatti himessuuniif caasaan istiriin komitee fi teeknikal komiteen naannoo irrattis jira amma dakaatti amma godinaatti amma aanaatti jira. Jechaan waajjiraaleen suni qindoominaan bakka adda baasuu gosa mukaa maaltu eessa akka dhaabachuu jiru adda baasuu eenyuuf akka kenname adda baasuu abbaan kenname immoo duukaa bu'ee hojjechuu isaas adda baasuu jechaadha. Suni maal fakkaata bara darbeenyattu akkuma egaa ija muuxannoo yeroo jalqabaa ta'es akka aadaatti biyya keenyatti namni baay'een wajjin qindoomee hojjechuu irratti aadaan keenya gana boodatamadha. Kanaaf amma federaalaatti qindoomina qabnu irratti dakatti qindoomina akkasii hin mul'anne. Isa baranas godhanneerra. Isa darbee hin ta'in isa baranaallee qophii godhame keessatti illee hanqinaaleen amma jiru maal akka ta'e torban istiriin komiteen torban walii ga'ee qorata. Torban wal geenya. Achitti qorannee gaafa laallu ammallee qindoomini dakatti baay'isee warri caasuun hin jira. Kanaaf inni xiyyeeffannaa argatee akka hojjetuu fi qaamni naannoo bushu, qaamni godina bushu, qaamni aanaa bushu, qaama ilaaluu sana hundaa walitti qabee ashaaraa magariisa kanaaf xiyyeeffannaa kennee akka hojjetu kallattiin taa'ee jira. Egaan dhimmi jijjiirama qilleensaa naannoo maal jennu kuni dhimma nama dhuunfaa yookaan koomishiniin tokko yookaan koomishiniin caasaa isaa wajjin hojjetee fixu miti hundumtuu itti gaafatamummaa mataasaa qaba kan qilleensi inni fudhatu akkuma isa barbaachisu hojii kanaafis hojjechuun isa barbaachisaa deemuun qaba. Garuu immoo hojiin kun itti gaafatamummaa barbaada. Goodwiillingiin yookaan kaka'umsaa namni hojjetuun akkuma jiru itti gaafatamummaa barbaada waan hojjeteef jechuudha. Qaamoleen biqiltuu dhaabanii deeman kun yoo biqiltuun kun kan badu ta'e lafa fudhataniiru biqiltuu dhaabanii jiru itti deebi'anii kunuunsuu yoo dhaabanii dadhabina mataa isaaniitiin biqiltuun kun kan badu ta'e seera itti gaafatamsiisuu yookaan itti gaafatamummaa qaqqabsiisuu jira laata adeemsi gama kanaan deemam jira bara darbee sochiin akkasii namoonni dhuunfaadhaan lafa fakkeenyaaf naannoo qonnaan bulaatti keessaayyuu hojii misoomaa sululaa jalqaba hojjetamu wajjin wal qabate itti gaafatamummaa fudhachuu akka qabaniif hojjetamaa jira wanti jedhu ka'ee ture. Amma maalirra gaheera gara keessaniin banaa ta'ee yoo hafe akkuma fedhii isaatti namni waanuma fedhii qabuuf dhaqee ilaalee kunuunsa malee itti gaafatamummaa kooti jedheen deemu waan ta'eef jechuudha aadaa biyya keenya jirurraa kan ka'e. Waan gaariidha. Egaa akkuma beekamu dura akkuma kaasuu yaaletti hojiin hojjennu qofaatti baasnee akka biyyaatti isa ilaallu miti. Wayin jijjiirama qilleensaaf balaan fidu biyya tokko irratti ta'ee biyya tokko irratti waan ta'uuf miti. Addunyaa irratti waan ta'uuf walii galteetiin walii amansiisuutiin hammiidhamnu wajjiniini. Kanaan wajjin hojjenne malee immoo kana maqsuu hin dandeenyu jedhameeti walii galame. Biyyi keenyas paarlaamaan raatifaayi godhee appiruuvii kan godhe yaaduma kanaatiin. Ammas qindoominaan inni hojjennu uummanni keenya hawaasni hundumtu kuni qaama tokko yookiin waajjira tokko kan ilaalu miti. Waltumsinee balaa dhufu maqsuuf oomishaaf oomishtummaa keenya guddisuuf bishaan akka barbaannu biyya keenya keessa jiraatee bu'aa irraa argannu akka argannuuf hundumtuu walii galee amanee hojjechuu irra jira malee dullaatiin yookiin qixaatiitiin wanta hojjetamu miti. Amanuu barbaachisa. Biyyaaf ta'uu barbaachisa.
biyya keenya du'a waan ta'in hojiin hojjennu kun qaama hojii addunyaa irratti hojjennu ta'uu beekuu nurra jira. Kanaaf baay'inaan qindoominaan hojjetama. Qaamni ilaalu hundumtuu keessa jira. Yeroo yerootiin hin qoratama. Qaamni immoo ergama isaan baane immoo hawaasatti akka saaxilamu gochuudhaan jechaan shaming and naming lafa fudhatee yookiin lafa sana akka misoomuun goone yookiin nan biraaf hin oolle qaamni akkas godhu moral accountability isa jedhamu akka itti fa'aa gochuun jira. Garuu gara fuulduraatti integrated land use plan kan jedhamu karoora itti fayyadama lafa poolisiin isaa amma draft isaa hojjetamee amma waan itti jira ratificationif kennamee jira qaama laalutti sanni hojjetamaa jira. Isa booda yoo integrated land use plan sun approve ta'ee seerri isaa bahee inni sanammoo kan bulchu yenna waan ta'u lafti suni maaliif akka oolu beekama. Lafa sana namni abbiisu godhe seera sana itti gaafatama jechaadha. Ani maaliif ani waa itti gaafatamummaa jalqaba kaase isinuma gidduutti keessaa qaamoleen hojii eegumsa naannoo bosonaa haala qilleensaa haa ta'u dhaabbii bosonaa itti fayyadama bosonaa hojiinis wal qabate fakkeenyaaf akka naannootti biiroon qonnaa jira. Jalqaba wanni baay'isuu biqiltuu baay'isuu kan hojjennu wal qabatee isaan hojii kan hojjetu bal'inaan isinillee hanga tokko ga'ee qabaatanillee isin jirtu darbees ammoo waajjiraaleen akka lafa itti fayyadama lafa baadiyyaa kan jennu jira magaalonni jiranii bataataa misooma sululaa wanti jedhamu jira. Kun wal qabateeti kan deemuu qabu. Achi keessatti fakkeenyaaf hanqina uumamuuf akka rakkinaatti kan ka'aa ture gama keessaniinis yeroo baay'ee itti gaafatamummaan seeraa ifatti adda ka'amuu dhabu. Isa sana immoo qaamni balleessi itti gaafatamuu dhabu. Fakkeenyaaf bosona dhaabee bosona sana qaamni faayidaaf oolchuu jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf intarpiraayizii kaasuu dandeenya akka naannoo Oromiyaatti intarpiraayizii itti fayyadamu bosona bineensota bosona Oromiyaa kan jedhu jechuudha. Biiroon qonnaa jira isin jirtu wal hubatanii deemuu. Achirratti ammoo qaamni balleessitti gaafatamu wajjin wal qabatee seerri ifatti taa'ee hin jiru kan jedhu koomiin ka'aa ture kanaan dura. Ani immoo kanan kaasaa jiru keessaa ammatti waajjiraaleen gadi ba'anii dhaabanii waggaatti deebi'an yoo ta'e lafa sana abiyuuz godhaniiru jarri kun. Biqiltuu sanas balleessaniiru waan ta'eef gama kanaan biqiltuu dhaabe namni kamiyyuu akka kunuunsuu danda'u. Biqiltuu qofa miti lafa misoomni sululaa irratti hojjetame. Lafa humni guddaan irratti ba'ee qaamni fi akka feetti balleessuu akka hin dandeenyee fi eegumsa taasisamuu qabu sanarratti itti gaafatamummaa akka fudhatamu gochuu wajjin wal qabateeti. Malee dirqama dhiibbaa taasisuudhaan waan jedhu kaasufan jechuudha. Rikiidha. Akkuma beekamu egaa waajjirri keenya labsiin bosonaa jira. Labsiin bosonaa bahee jira. Labsiin immoo jira oolchuuf kan ta'u dambiin amma diraaftii ta'ee approvaaliif ergamee jira. Sanaan bulaa jechaadha. Garuu akkuma sila kaasuu yaale wayii itti fayyadama lafaa ilaalchisee land use plan lafti bosonaaf ooluu malu qonnaaf ta'uu irra hin jiru jechaan akka amma hojjetamaa jirutti isloopiinsaa islooppii parsantii tokkooti ol parsantii amma ta'eeti ol kan ta'e jechaan bakka roobni yookiin lolaan biyyeerraa hachuu danda'u. Bosonaaf yookiin immoo wanta akka gosa mukaaf malee yoo qotisa kaaniif ta'e faayidaa isaarra dhiibbaan isaa guddaa yaateef seerri akkasii hojjetamaa jira jechuuf yaade malee innata amma kaaste qindoominaan hojjechuun egaa barreen gaddaa jalqabame akkuma beekamu. Hanqilaaleen kun jira. Hanqilaalee kana maqsuuf yeroo hundaa mari'achaa jirra. Qaama akkas godhu akkamiin seeratti dhiyeessee akka itti gaafatamu goona kan jedhu yaada gaariidha. Garuu ammoonatti qaama akkasii seeratti hin dhiyeessine. Maaliif baniinsa somaa uumamaa deema baroottan darbes wanti akka komiitti ka'uuf namni marti duulaan ji'a gannaa dhaabe deebi'eemoo ji'a gannaa heettamus biqiltuu biraa dhaabuu gaafa deemu kan jalqabaa sun maalirra gaheera guddinni isaa maalirra jira bara kana waan gaariin qabannaan isaa maalirra gahee jira kan jedhu amma sadarkaa aanaatti wanti ilaalamu jira fooyya'insi wanti jiru jechuudha. Ammas jechuun rakkoo baroottan darbanii sana akka irra hin deebinee fi qaamni martuu hojii hojjetetti itti gaafatamummaa fudhachuu qaba waan jedhu sana kaasuuf maaliif booda gaafachuuf illee namatti tola waan ta'eef jechuudhaan. Kana kaasuufini bara darbee egaa milkaa'inni hangana ture jira biqiltuun dhaabames itti gaafatamummaadhaan hammi ta'e hojjetameera nutis yeroo daawwii hojii garaagaraatiif baanu argineeti jirra jechuudha wanti akka hanqinaatti isin kaastan baran hangam fooyya'aa
kana caalamu hojjechuudhaaf maal godhaa jirtu waan jirtu moo aduuf? Egaa hanqina ture sana maqsuuf yaa irratti mari'atame kallattii keenyadha. Hojiin kun kan hojjetamu yaa namni keessatti ka'umsi ka'utu jiraachuu jira. Biyya koo kan hojjedha waan hojjedhu lammii fi waan hojjedhu addunyaa fi waan gaarii hojjechaa jira jedhee keessusa keessa ka'umsi jiraate akka hojjetu gochuun baay'ee murteessaadha. Kana keessatti qaamni miidiyaalee roolii guddaa qabu hojjetamas jira baay'ee wanta gaariin hojjetamaa jira. Dhugaa dubbachuuf uummanni keenya uummanni bal'aan Itoophiyaas miirri inni itti bahee dhaabaa jiru warreen gaddaas taanaan bal'aas kaka'umsi jiru baay'ee nama gammachiisa. Tokko taanee jechuun wanti nu rakkisne akka jiru nutti agarsiisa. Muuxannoo gaarii sirraa barachaa jirra. Naa itti deebanii kunuunsu irratti hanqinni amma jirullee jiraatu malee baay'een harki caalu garuu kunuunsameera. Harki caalu parsantiin 84 qabateera jechaan parsantiin 8 ta'eera jechaan kun averejjeetiin malee sana caalaas bakka itti qabatee jira. Parsantiin 84 isaa gadis wanti qabatee jira. Kanaaf harki caalu gaarii ta'uusaa keessumaa muuxannoo isa duriirraa gaarii ta'uusaa nu agarsiisa. Kana cimsinee itti deemuun dura jira. Kana immoo hundumtuu wal dammaqsee kallattii wal agarsiisee hojiin hojjetamu kun dhaloota har'aa duwwaa hin ta'in dhaloota boruuf addunyaaf bu'aa qabeessa ta'uusaa. Rakkoon biyyi keenya keessa jirtu yaa uummanni keenya baay'insa dinagdeen qonna irratti hundaa'a. Qonnaaf immoo qabeenya uumamaa murteessaadha. Kana jechaan biyyeen keenya haccamee waggaa waggaatiin deema taanaan. Badaa barsiitiin qabnu ni badaa deema taanaan. Bishaan hin burqu jechaan lolaa ta'ee roobni hin roobu lolaa ta'ee bada taanaan bishaan lafa keessa galee burquu hin danda'u. Kanaaf madda bishaanii keenya gogsaa deema jechaadha. Jijjiirama qilleensaatiin immoo hongeen adda addaa balaan roobaa jechaan jijjiirama qilleensaa jechaan balaan inni fidu karaa bal'aatiin ilaalama. Karaa tokko duwwaatiin miti. Addunyaa kanarratti balaa guddaadha jedhamee kan sodaatamaa ture. Otoo koovid kun hin dhufin jijjiirama qilleensaa ture. Ammas taanaan balaan jijjiirama qilleensaa ammas sodaachisaadha. Hin hojjennu taanaan balaa guddaatu nu eeggata jechaadha. Keessumaa immoo biyyoonni dinagdeetiin duubatti hafan ganaa guddachaa jiran kun irratti dhibeensaa baay'ee guddaadha. Tokkoffaa dandamachuuf yenna balaan akkasii dhufu dandamachuuf raacatii badaa hin qabnu jechaan waan qabu. Kanaaf amma karaa jijjiirama qilleensaa lama irratti hojjetama. Mitigation and adaptation kan jedhamu. Adaptation jechaan attamiin sana dandamachuu akka dandeenyu horii yookiin galii cimsachuu jechaadha. Carraa hojii uumuu jechaadha. Wanta akkasii irrattis hojjetamaa jira. Kun immoo yenna bosona namni baay'een karaa ecological service duwwaa ilaala. Bosonni jechaan muka. Mukti immoo biyya keenya doolaariitiin biyya diidaatii gashinee farniishariin adda addaatti fayyadamaa jirru kun otoo biyya keenyatti immoo kana oomishni nuti ekspoortii gochuun malee biyya diidaatii bu'aa mukaa gashuun nurra jiru ture. Kanaaf sanaaf illee karaa dinagdeellee faayidaa guddaa qaba. Muka keessatti margi hin biqila. Marga sana haamnee horiitti horsiisuu hin dandeenya loon. Bosona keessatti damma oomishuun hin danda'ama. Bosonni faayidaa addaa qaba. Wanta akka ixaanaa fa'aa wanta akkasii mukarraa bosona keessaa kan argamuu danda'aman qorichi adda addaa bosona keessatti argamu. Baay'ee jechaan egaa bineensas ta'uu danda'a, gosa mukaas ta'uu danda'a. Sana kunuunsuun. Waan lafa keessa jiraanis ta'uu danda'a. Faayidaan isaa baay'ee bal'aadha. Dhugaa dubbachuuf sana kunuunsuu ashaaraa magariisaa kana keessatti hirmaachuu jechaan booruu biyya keenya fuulduratti waan gaariif carraatti kontribiitii godha. Carraatti hojjennu biyya koof kan hojjedheera kan jennu jechuudha. Bara kana mee qophiin isaa maalirra gaheera amma akka biyyaatti dhaabbiin bakka bakkatti kan eegalame jira. Bakka immoo ammas gara xiqqoo roobni tureetiin kan xiqqoo turanii dhaabbii eegalan jiru. Akka waliigalaatti ammatti wanta farkaa qabdan maal fakkaata dhaabbiin isaa qophiin jiru boolla qopheessuun ta'uu danda'a. Biqiltuu dhaabamu qopheessuun ta'uu danda'a. Uummata qopheessuun ta'uu danda'a. Maalirra jiru mee amma? Egaa akkuma sila kaasu yaale yaa'u steering committee fi technical committee torbaan haala qorachaa deemaa jira. Technical committee online walgeenya takka rakkoo covid kanaaf barana challenge
adda ammoo uumame wayii koronaa kanadha. Jechaan namni hundumtuu koronaa irraa of eeggate akka dhaabu kallattii kaa'uudha. Qophiin amma yoonaatti godhame baay'ee nama gammachiisa. Karaa biqiltuu qopheessuu ilaalle biqiltuun amma barbaannu ol qophaa'eera. Naannoo irraa ragaa arganneen horeen keenya gadi bu'ees haala isaa qoratee deemee jira. Naa biqiltuun qophaa'e baay'ee nama gammachiisa. Isa karoorfannee ol qophaa'eera. Barana biqiltuu biileena 5 ol. Biileena 5 ol qophaa'eera. Akka naannoon nu kennanitti ragaa isaanii qabnan tokko isaanii naannoo. Fakkeenyaaf naannoo Oromiyaa kana keessaati akka caalaa akka dhaabu dhageenye jirra bara kana. Amma ragaa amma yoonaa jirutti biqiltuun qophaa'e amma kan Oromiyaa fakkeenyaaf kan Oromiyaa gosa mukaa biliyoona 1.2 mukachaan isa bosonaaf ta'u jechuudha. Inni agroforestry ta'u mooy biliyoona 3.2 Oromiyaan duwwaan qopheesse jechuudha. Warri kaanis akkasuma qopheesseeru kan Oromiyaa hundoo caalaa itti aanee kan naannoo Amaaraati. Kan naannoo Amaaraas kan bosonaaf ta'u biliyoona 1.2 kan immoo agroforestry ta'u jechaaf inni immoo biliyoona 1.6 walumatti biliyoona 1.6 isaan han Oromiyaa walumatti biliyoona 3.2 qophaa'e jechaadha. Kanaaf warri kaanis akkasuma magaalonni illee naannolee hundumtuu qopheessaaru qophiin biqiltuu baay'ee nama gammachiisaadha. Egaa akkuma beekamu biqiltuu yennuma takkaa dhaabnee biraa deemna miti. Erga dhaabnee booda otuu roobni hin bahin irra deemnee to'achuun dura jira. Yenna to'annu akka carraa ta'ee biqiltuun tokko goguu danda'a. Irraa immoo nyaachuu dandeessi. Ilbiisni waan keessaa qurupheen yookiin wanta akkasiis halkan baatee nyaachuu dandeessi. Innaa ilaalamee biqiltuun hin qabanne yoo jiraate deebnee bakka buusuun jira. Baruma kana jecha baruma kana gannuma kana keessa. Kanaaf akkas isa qabanneetii ol ta'uunsaa baay'ee gaariidha. Bakka buusuuf carraa qabnaa jecha dafne. Bara darbee fakkeenyaaf parsantii 84 giddu galeessaan qabateera jenneerra. Parsantii 16 hafan sanatti guutuudhaaf hojjetamaara. Haala amma jettan kanaan. Egaa amma danda'ametti biqiltuu hin qabanneedha waa'ee biqiltuun kunuunsa dhaabuun dura hin jiru jennee kallattii keenyeera. Egaa biqiltuun kan hin qabatiin hafu sababni isaa kunuunsa erga dhaabbatee booda duwwaa miti. Sababa adda addaa ta'uu danda'a. Lafti biyyeen sana fakkeenyaaf biyyee sana keessa raamoon adda addaa jiraachuu danda'a. Halkan guyyaa horiirraa eegaa ooltallee halkan qurupheen galtee nyaachuu dandeessi. Wanta adda addaa ta'uu danda'a. Kanaaf 100% expected hin ta'u garuu amma danda'ametti garuu parsantii kana ol guddisuuf hundumtuu akka hojjetu hojjechaa jirra. Kana keessatti garuu gaheen keessumaa sabquunnamtii gaheen miidiyaa baay'ee cimaa hawaasa keenya hundumaa kanarratti hubannoo uume faayidaa inni qabutti agarsiisuudhaan duukaa bu'ee namni qaamni dhaabee hundumtuu duukaa bu'ee akka kunuunsuuf akka faayidaa barbaachisu kennu gochuuf keessumaa waqtii ta'e ammoo waggaa lamatti duukaa bu'uun baay'ee barbaachisaadha. Waggaa lama guutte jechaadha. Ayyee kan dhaabbii mabaranaa kana wajjin ol qabatee egaa biqiltuun gahaan qophaa'eera kan jedhu nan kaaftanii kana waliin wal qabatee egaa biqiltuu kana akka carraa hojii tokkotti sitti fayyadamuun ni danda'ama. Duratti wanti kaas tokko jira karaa godina Shawaa Bahaa kana dhaabbileen akkuma jedhu federaala Finfinneerra jiru. Yeroo mara deddeebi'anii dhufanii ilaaluun hin danda'amu. Bakka sanatti namoota kunuunsuu danda'an carraa hojii uumuun illee jira. Inni illee qaamni bakka sanatti carraa hojii uumamu innis bakka itti gaafatamummaa fudhatee hojjetuun akkuma jiru ta'ee jechuudha. Gambiraan immoo biqiltuu dhaabuu wajjinis wal qabatee dargaggoonni hedduun namoonni hedduun biqiltuu kana isaatti kan isaan jiran. Fakkeenyaaf gara Bishooftuu kana yoo deemne daandirra
asiinis gara sabbataa kanarra obaane bakka baay'eetti namoota argaa jirra. Akka carratti itti fayyadamu wajjin wal qabateeme fooyyeensi dhufee jira keessaa bara darbeerraa eegalee namoonni hedduun akka irraa fayyadaman kaasaa turan. Even biqiltuun dhaabaniyyuu jalaa dhume bara kana baay'ee nama gaabsiisatu hedduu dhaabne irra kan jedhamu jira waan ta'eef sana hubatamee namoota akkatti galan gochuu wajjin wal qabatee tarii qindoomina keessan keessa abbummaadhaan tarii ilaallachuu dhiisuu danda'a garuu. Yaa akka koree keenyaatiin kan ilaalle tokko egaa yenna biqiltuu dhaabnu cinaa cinaatiin bu'aa baay'eetu jira. Fakkeenyaaf carraa hojii uumuun isa tokko. Biqiltuu qopheessuurraa kaasee amma kunuunsuutti carraas uuma, carraa hojiis uuma. Bakka baay'eetti akkuma ilaalle dargaggoonni bakka bakkatti ijaaramanii keessumaa amma naannoo Oromiyaatti Adaamaattis ilaalle irraa bakka biraattis ijaaramanii biqiltuu qopheessaa jiru. Kuni isaaniifis carraa guddaadha. Gara fuulduraatti immoo inni kaanis akkasuma ijaaramee carraa hojii uumu. Amma biqiltuun qopheessuun immoo dhaabbachuutu irra jira. Amma inni biqiltuu dhaabuuf waajjiraan adda addaa karoora baafatu baay'een isaa biqiltuu ofii isaan qabu. Inni bitee dhaabaa jechaadha. Eenyurraa bitaa dargaggoota akkasiirraa bituu danda'a yookiin warra biqiltuu dhaaban irraa bituu danda'a. Keessumaa waajjiraalee federaalaa karoora isaanii amma akka baafatan kallattiin taa'ee kennaa jiru. Nutullee akka waajjiraatti lafa fudhannee dhaabuu jalqabneerra. Maaltu komiikaa Profeesar Asitti keessaa namoonni dargaggoonni akkasitti hojii dhaabii biqiltuu kanarratti yookaan immoo baay'isuu kanarratti bobba'anii gaafa hawaasa bakka sana jiru caasaa bakka sana jiran fakkeenyaaf hojii kana qindeessuu wajjin wal qabate nurraa fuudhuu irratti lakkootu jira. Nutu jirru harka meeqa deemee bakka biraatii bitamee yeroo dhufuutu jira wanti jedhu oduu keenya guyyaa sadiin dura asuma naannoo magaalaa Finfinnee kanatti kan magaalaa naannoo bulchiinsa magaalaa sabbataa kanatti kan kaa'e tokkotu ture. Biqiltuu dhaabnee nurraa fuudhaa jenneetu gaafannu biqiltuun qaama biraatiin bitamee qaama biraarraa bitamee bakka biraatii harka sadaffaarraa yeroo dhaabamu argaa jirra. Kanaafuu bakka kanatti nu jajjabeessaa hin jiranu kan jedhu jira waan ta'eef hangamsa kattaatu caasaa waan keessan bakka akkasitti egaa manni hojii kamiyyuu carraa hojii uumuu danda'a jenneerraa isinis waa bal'aa nu kaasaa jirtu waan ta'eef. Egaa inni kun qaama hundumaa ilaala. Amma danda'ametti bakki fakkeenyaaf aanaan sun yookiin godinni sun yookiin magaalli sun kana duukaa bu'uutu irra jira. Wanta akkasii na ta'u. Durumaan kaasee inni dargaggoota kana hojiitti galan vaaluu cheen isaa duukaa ilaalamutu irra jira. Yeen muka gosa kamii dhaabu eessatti gurguratu eenyutu irraa bita kan jedhan wajjin ilaalameeti. Yeen ijoollee dargaggoota sana gurmeessan qaamni sana hojjetu gabaa duukaa walitti qabsiisu irraa eegama. Amma namatti nu kaaste kun amma dhagaa garuu akkas ta'uu irra hin jiru. Biqiltuun qaamni achi jiru qaamni bakka itti kaaste sana aanaa sana magaalaa sana godina sana jiru kana sirreessuutu irra jira. Dargaggoonni jajjabaachuutu irra jira. Yenna isaan akkas hojii akkasii keessa galan atiink isaan deeggaranii hojii keessa galan jedhee yaada. Qaamni isaan gurmeessa jira yaada. Qaamni isaan gurmeessuun gabaa isaanii uumuutu irra jira. Isaaniif haala gabaa isaanii mijeessuutu irra jira. Keessumaa biqiltuun gosni biqiltuu tokko tokko immoo hanqinni illee dubbachuuf bakka tokkotti nama mudata warreen gaddaallee nu mudatee ture. Mee keessaayyuu biqiloota biyya keessaa kan isaan indigenous warra jedhaman kana in sodaata qonnaan bulaan jedhameetu kan yeroo baay'ee kaa'u maaliif yeroo dheeraa keessatti guddatanii bu'aan isaaniis yeroo dheeraa booda jedhamee waan sodaatuu fi tarii isaan jeenetiksii isaanii irrattis hojjetame karatti qonnaan bulaan fayyadamuu danda'u irratti wanti deemamee jira. Akkuma beekamu biqiltuun gosa biyya keessaa jennu kun gosa muka biyya keessaa tokkoffaa biqiltuu isaa qopheessuun yeroo fudhata. Lammaffaas immoo dafees immoo waaniif hin gahu. Koomershaal baalfichaan dafanii faayidaaf hin gahu. Kanaaf namni baay'een biqiltuu dafee gahu biqiltuu baargamoo kana fa'aa waan akkasii fa'aa irratti xiyyeeffatee hojjetu agarra. Kallattiin nuti keenya amma hojjechaa jirru amma danda'ametti biqiltuu biyya keessa irratti xiyyeeffannee haa hojjennu. Keessumaa egaa biqiltuu inni dhaabnu akkuma sila kaase waanii qaba, kaayyoo qaba. Yoo bakka sana kunuunsuuf, ba'a dabartii sana eeguuf yookiin protected area bakka jedhamutti dhaabbata yoo ta'e keessumaa xiyyeeffannaa kennuu kan inni jiru gosa biqiltuu biyya keessaati. Maaliif tokkoffaa waggaa baay'ee achi turuu danda'u. Faayidaa irraa argachuu ni arganna.
Garuu dafnee immoo abidda jechaan mana keessatti fayyadamuuf muka ijaarsaaf wanta akkasii yoo ta'e inni immoo biqiltoota kan dhaabuu hin danda'ama. Kanaaf gosa kamii kan biqilchuun irra jiru eessa immoo dhaabna jedhame duraan irratti karoorfamutu jira. Nuti akka waajjira keenyaatti gosa biqiltuu biyya keessaa kana akka biqilchan keessumaa yuunivarsiitonni keenya jiran biyya keenya keessa jiranis naannoo keessa jiranis baayootekinooloojiidhaan jechaan tiishuu kaalchar kan jedhamu jira. Isaan baay'inaan takkatti laaboraatoorii keessatti waan gochuu hin danda'ama. Pirootokoolii isaa qopheessuun xinnoo yeroo nutti fudhatanii amma baranatti qaqqabsiisuu hin dandeenye garuu bara dhufuu kaasne baayootekinooloojiidhaan tiishuu kaalchariidhaan isa kana bal'isuuf yuunivarsiitii wajjin walitti dhufeenya cimaa uumne hojjechuuf karoorfachaa jirra. Ammaaf dhugaa dubbachuuf an barbaadamu isadha baay'ee garuu baay'inaan immoo an argamu biqiltuu isaa biyya diidaatti dhufa. Tarii garuu wanni inni itti fayyadama lafaa amma jedhaa jirtan dura kaasaa turtan sun deebii kana qabatee dhufinnaa laata. Tarii bosonaaf gaafa jennu qonnaan bulaan bakka bosonaatti isa dhaabee bakka immoo qe'ee isaatti biqiloota agrooforestarii warreen jennuun sana isaan sana immoo qe'ee isaatti yookaan naannaatti fayyadamuu danda'u itti dhaabee irraa fayyadamuu karaa danda'u haala mijeessuu danda'a waan ta'eef akka dhuunfaatti ani wanti sun gadi baheennaan deebii biqiltuu kanaaf illee qabatee dhufa waan jedhu kaasuun barbaada. Yeroo dheeraa keessa biqiloonni kun ammas hawaasni hubachuu wanti qabu jedhee kan yaadu lafa biyyee harama biyyee hambisuu jedhinsa biyyee qabachuu qorichaaf illee fakkeenyaaf heexoo kaasuu dandeenya. Bal'inaan bakkee muraasatti amma kan argamu garuu muka baay'ee faayidaa guddaadhaaf hawaasni keenya guyyaa keessatti itti fayyadamudha. Even mukkeen nu alaa galchinu warreen alaa galanii amma farniisharii adda addaatti hojjetan isaan biyya keenya keessattuu cimina qaba caalaa isaanii itti amma hawaasumti wal bira qabnee ilaallu muka biyya keessaa ta'ee gaarii gaafa ta'e isa gaafa filatu jira. Kanaaf yeroo dheeraa ta'a malee irraa fayyadamuun hin oolu. Bu'aa guddaa argamsiisas waan ta'eef kanaaf egaa caasaan hundumtuu xiyyeeffannoodhaan warri biqilchullee mukkeen kana xiyyeeffannoo keessa galchanii qaamni barbaadu jiraachuu danda'a waan ta'eef hojjechuu qabu jedheen yaada. Egaa gama kanaan hojii guddaa hojjetaa kan jiru dhaabbanni tokko jira. Dhaabbata bakka sanyii biqiloota kuusaa sanyii biqiltuudha kan jedhu kan diimaa jiru tokko jira naannoo Oromiyaa jalatti kan bulu jechuudha. Sanyiiwwan godinaalee adda addaa sanyiiwwan dajinestaan sanyiiwwan warra durii jennu kan of harkaa qabeeti kan jiru yoo tarii hanqinni sanyiillee jiraate argachuu hin danda'amu waan ta'eef jechuu kan kaasuu fi mee Piroofeesar gara hidha haaromsaatti dhufnuti. Egaa maddi bishaan kamiyyuu akkuma siniyyuu jalqaba kaastan biqiltuun yoo seeraan jiraate bosonni yoo jiraate uumamni yoo gaarii ta'e maddi bishaanillee gaarii ta'uu danda'a waan ta'eef bishaan abbayyaa har'a irratti wal itti dubbataa jirru yookaan immoo morkii guddaa uume kun yoo kunuunsi irratti taasifame yoo biqiltuun dhaabame yoo gubbaarraa hojjetamedha waan ta'eef akka biyyatti kanarratti hojjetamuudhaaf xiyyeeffannoon naannaa sanatti kenname maali? Tarii immoo bishaan kun gaarii ta'een hundaa fayyadamaa akka taasisuu danda'uu fi biyyoonni itti fayyadamanillee nu deeggaruun qabanii laata. Kamitti yaaddu kana? Akkuma kaaste inni wayiidha baay'aan wayi bishaaniiti. Bishaan sun immoo maddi isaa rooba. Roobni sun bosonni jiraatee lafa keessa gadi galee yoo burqaatee bishaan ta'edha kan jiraachuu danda'u. Kanaaf wanti nuti amma hojjennu keessumaa shaala magariisaa keessatti attenshiniin tokko bakka hidhaan akkasii jirutti suulla sanarratti muka dhaabuudha. Kuni faayidaan isaa kun bira darbee warra daawunstiriimii jiraniif warra akka Sudaan jirtiif isaaniif illee baay'ee faayidaa qaba jechaadha. Nuti bishaan nuti yoo naannoo keenya kunuunsine yoo bosona dhaabne bu'aan isaa umuraa darbee isaaniif ta'a. Silaa otoo akka waliigalteen jiraatee fageessanii yaadu ta'e isaan nu gargaaruutu malee wanta akkasii irratti baay'ee fayyadamoo kan ta'an isaanii jechaadha. Muktiin jiru taanaan lafti dirreen qullaa fennaan bishaan hin jiru. Hidhaan sun illee faayidaa hin godhu jechaadha. Umuriin isaa illee baay'ee gabaabata. Kanaaf hojiin amma hojjetamaa jiru hidha abbayyaafis ta'e hidhaa isa kaaniifis baay'ee faayidaa guddaa qaba. Isarrattis xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Biyyoonni warri amma hidha abbayyaa irratti falmanis dhugaa dubbachuuf raashinaalii dubbii ilaaluu dhiisuudhaan ufittoo ta'uudhaan malee bal'isamee ilaalame waltumsine yoo wajjin hojjenne
hundumtuu fayyadamaa ta'uu danda'a. Isaan silaa akka nuti qabeenya uumaa keenya kunuunsin nu gargaaru wajjin hojjechuun wal cimsuutu irraa eegama ture. Haa ta'u malee muka dhaabuun kun baay'isee hidha Abbayyaa sanaaf faayidaa guddaa qaba. Ayyee kan amma immoo keessaa akkuma biyya keenyaatti gaafa geessinee jarri nu gargaaru haadhi isaanii naannoo yaa'insi laga ka'umsa Abbayyaa kun hidha laga hara Xaanaa wajjin wal qabate wanta akka rakkoo guddaatti ka'aa jiru jira. Ammaaf Xaanaa jennee haa kaasnu malee naannoo Qooqaarlee bakkee humni ibsaa jiru akkasumas gara godina Shawaa kanatti gaafa gara hawaasaa kanarra dabarru waan baay'een arginu jira. Kanaaf kun deemee immoo maddi bishaan kana akka gogu taasisa. Kun immoo deemee hidhicha irratti rakkoo mataa isaa uumaa booda walii galtee jiru irratti miidhaa fiduu danda'a waan ta'eef gamanuma wanti kun furmaata akka qabaatuu fi akka biyyaattis maaltu hojjetamaa jira maaltu hojjetamuu qabas jettanii yaaddanne. Inni Abbayyaarras ta'e maannoo Xaanaarras ta'e bishaan adda addaa irra jiru sun weetaraayisiin jedhama. Wayim afaan Amaariffaatiin hin bojje'u. Inni rakkoo guddaa ture. Rakkoo isaa ammoonatti haamanii maqsuutiin hojjetamaa ture. Hundumtuu sanaaf gumaachaa turre. Haa ta'u malee amma karaa qorannoo kan nu agarsiisu rakkoo isaa maddaan maqsuuf qulqullina bishaaniiti kan kana fidaa jiru jechaan bishaan sulula adda addaa irraa ka'ee achi galu sun soil nutrientii adda addaa yookiin madabara adda addaa qabatee bishaan itti gala taanaan wanti nu deebee ka'a. Haamtee wanta balleessitu miti. Kanaaf waan sana maqsuuf sulula sana irratti kunuunsa eegumsa naannoo fakkeenyaaf muka dhaabuudhaan gara bishaan sanatti siiqanii qotuu dhiisuudhaan. Amma baay'een isaa amma Qooqaa soo ilaallu nu ilaallu amma qanii handaara bishaan sanatti qotameetu waan akkas ta'uu irra hin jiru. Bafar zoonii jiraachuu irra jira. Isa jidduu margi jiraachuu irra jira yookiin mukti dhaabamu irra jira. Kana yoo akkas ta'e lolaan biyyee fi madabaraa fudhatee bishaan keessa galuu hin danda'u achi keessatti hin bociin sun uumamuu hin danda'u. Kanaaf xiyyeeffannaan amma irratti godhamee hojjetamaa jiru bakka rakkoon sun jirutti haamanii maqsuun akka jiru ta'e inni yeroofi amma barana hamtaa deebee bara gara ka'a. Garuu bu'uuraan rakkoo sana maqsuuf kunuunsa naannoo kunuunsa uumamaa jechaan naannoo bishaan sanaatti sulula jiru sanarratti muka dhaabuudhaan bafar zoonii uumanii itti siiqanii qotuu dhiisuudhaan marga dhaabuudhaan inni biyyeen akka bishaan sanatti hin galle gochuun qulqullina bishaanii sanaa eeguun faayidaa guddaa qaba achirratti akka hojjetamutti. Mee reekomendeeshinii irra kan darbe maal hojjetamaa jira? Waan hojjetamaa jiru fakkeenyaaf kan Xaanaa akka Xaanaatti naannoon Amaaraa waajjira tokko dhaabee sana kan ilaalu karaa lachuu riisorsii mobilaayizii gochuudhaan qaamni ilaalu hundumtuu keessatti akka qooda fudhatu godhee naannoo isaa irratti watershed maanajimentii jedhamu hojii hojjetamaa jira. Isa biqile immoo akka haamamu isaanis haamamaa jira. Bakka naannoo biraattis jiruun kun akka hojjetamu kallattiin taa'ee jira jechuudha. Fakkeenyaaf gara Qooqaas gaafa dhufnu hidhni jira. Qooqaa gubbaarra hammaan xiqqaa ta'ullee hidhni jira. Gubbaa isaa immoo qabameera akkuma argitan hammaan boccii kanaan jechuudha. Afaan Oromootiin maqaan isaa maal akka ta'e waan hin beekneef boccii jennee Weetaraayisiin jedhama afaan Faranjiitiin. Egaan kun babal'achaa gaafa deeme har'a xiyyeeffannoo gaafa arganne akkuma hidha Xaanaa walakkaa isaarra miidhaan qaqqabsiisaa jiru laggeen yookaanis immoo haroowwan keenya balleessaa deemuu danda'a. Egaa badee booda boo'ichaa taasisurra xiyyeeffannoon kutannoodhaan itti adeemamuu qabu maal ittanii yaadanii fakkeenyaaf naannoleen qindoominni keessan fakkeenyaaf amma kanan duratti kaasee jira naannoo eegumsa qabeenya uumamaa irratti hojii hojjetamu kan naannaa sanatti sirriitti hojjechuun uummata mobilaayiz godhuu miidhaa isaa hubachiisuu rakkoo isaa hubachiisuu irratti qaamni hojjetu jira. Qaamni immoo hojiin kun maalirra ga'eera to'atu jira. Haroon kun akka miidhamneef immoo hojiin hojjetamu jira waan ta'eef qindoominni keessan ashaaraa magariisa irratti cime kun naannaa sanattis daran akka inni cimuu fi maaltu hojjetamaa jira? Egaa wayi bishaanii yoo kaasnu qaamni waajjirri isa ilaalu jira. Hojjechaa jiru. Seerris bahee jira. Istiraatiijiis qopheessanii jiru. Ibn hojiifillee waajjirri isaan hojjetu waajjira bishaanii water irrigation and electricity kan jedhamu
isaantu hojjeta. Garuu qindoominaanis hojjechuuf an fakkeenyaaf keessumaa hin boc duwwaa hin ta'in maxxee waraarii aram jedhamu warra biyya diidaatii dhufanii akkas jiran kan hunda isaanii isaaniin maksuuf istiraatiijikaalii maal hojjenna jennee koree tokko dhaabnee qaama laalu keessa hunda keessa yuunivarsiitoota waajjiroota adda addaarraa koree tokko dhaabne siin komitee isaan amma istiraatiijik pilaanii qopheessaa jiru isarraa akshin pilaanii qophaa'a riisoorsii barbaachisuu mobilaayizii goone hojiitti galla jechaadha inni hojjetamaa jira istiraatiijikaalii haa ta'u malee waajjirri ilaalu immoo karaasaa wanta kanarratti hojjechaa jira bakka hundumaatti qooqa duwwaa hin ta'in amma wataraa iseenii sun Gambeela keessa jira Abbayyaa bakka hundaatti bal'achaa jira isa attamitti akka maqsuu danda'u qaamni ilaaluus hojjechaa jira garuu haaluma walii galaatiin wanta biyya diidaatii dhufanii akkas gochaa jiran kana waxxee waraarii aram jedhamu kana isaaniin maqsuuf attamitti akka hojjechaa jiru istiraatiijikaalii irratti mari'achaa jirra. Ayyee Profeesar ani kanan isin gaaffii ofirraa qabu fixeera. Isin immoo nan gaafanneetu na gaafatteetta jettan wanti jettanuu jiraate. Daqiiqaa tokko isinii kenneera. Wanta hundumaa gaafatteetta ani waamichaan uummata keenyaaf Itoophiyaaf gochuu barbaadu. Ashaaraan magariisaa kun faayidaan isaa baay'ee guddaadha. Dhaloota irraa hin ta'in dhaloota irraafis dhaloota boruufis. Biyya keenya biyya koof gumaacha namni jedhu hundumtu ashaara magariisaa kanarratti hirmaate muka dhaabuu irratti dhaabee booda immoo kunuunsa irratti amma faayidaa isaa irraa argatu irratti duukaa bu'ee akka hojjetu waamicha koo dabarsuun barbaada. Ayyee ulfaadhaa galatoomaa jenna egaa ayyamsiifanii Profeesar jenneerraa Komishinara Komishinii Eegumsa Naannoo Bosonaa fi Jijjiirama Qilleensaa Federaalaa Profeesar Fiqaaduu Bayyana asitti argamtanii yaada akkasii waliin kaasuu keenyaaf galatoomaa sirra deebiidhaan. Sinis fayyataa galatoomaa. Egaan kabajamoo daawwattoota keenya mariin keenya har'aaf keessaa dhaabbii biqiltuu wajjin wal qabatee xiyyeeffannoo keenya harka caalaa immoo ashaara magariisaa irratti xiyyeeffachuun har'aaf kaasnee isin biraan gahaa turre kana fakkaata isin mariisisaa isin waliin ammoo turtii kan taasise ani Mabetta Shoometi keessummaan keenya har'a akkuma nama kaasee Profeesar Fiqaaduu Bayyanaati Komishinara Komishinii Eegumsa Naannoo Bosonaa fi Jijjiirama Qilleensaa Federaalaatti waan waliin turtaniif ulfaadhaa galatoomaa.